Sifa baay'eetu akka moolti nagaa jirtanis nagaa koo dagalata waaqayyo geessa guyyaa irraatti bakka wajjimaanuu geenye nagaa jirta akkam jirta eenyu jedhu maqaa kee datti himuu dandeessa waldaa kamirraatti dhufte yoom deebite akkamitti deebite dhagwaan jiru yookiin immoo hubannoo amantaa qabdu sii galeetu gara kanatti deebite moo akkamidha hubannootti waa'ee amantaa kanaa qabdu akkamidha dura akkamitti deemuu dandeesse amma akkamitti deebuu dandeesse amma hubannootti qabdu maal fakkaata mee walii gala akkaataa itti gara amantaa pirootestaantitti deemte too ibsa naa goote baay'isee gaariidha baga nagaatiin dhufte waaqayyoonis egaa warra bade keessaa warra deebi'ee jaalata waan ta'eedhaaf baga nagaatiin dhufte jechuun barbaada waan barachuu qabduu fi adeemsa deemuu qabdu waliin deemuu dandeenya jechaadha. Amin baga nagaa taatanii nagaan siniif haa baay'atu siniif illee maqaan koo Lalisee Magarsaan jedhama dhaloonni koo Wallaggadha ani jalqabuma kaasee xinnummaa makootii kaaseeyyuu amantaa Pheenxeedha kan hordofu jechuudha garummaa achitti ani cuubame immoo ortootti eeguu araasummaa konaan jedhani maatiin akkaataan itti deebi'e immoo sagantaa dhangaa lubbuu waan jedhan yuutuubii gubbaadhaan naggeeffadha yeroo hundumaa naggeeffadha bakka achi gubbaadhaan waa'een amantaa kanaa baay'ee naa galee natti tolee lapheen koo amanii fudhatee naaniin deebi'e malee jalqabaa xinnummaa kootii kaaseeyyuu Pheenxeedha jechuudha. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoon ni amannaa amiin. Kabajamoota jaalatamoota maatiiwwan waaqayyoon kan jaalattan waaqayyo isiniin kan jaalatu miseensi chaanaalii keenya wangeeltuubii fi yeroo santuubii biyya keenya Itoophiyaa biyya keenya ala kutaa biyyoota garaa garaatti argamtan hundumti keessan akkam ooltan akkam jirtu akkam yoo nageessanii guyyaa har'aatiin kan nu ga'e waaqni keenya waaqaan abboolii keenya galannii fi ulfinni teessoo isaa ari'ama irratti isaatiif haa ta'u. Gaa guyyaa har'aa kana akka fedhaa fi jaalala waaqayyootti obboleetti keessan akkuma armaan olitti dhageessan amantaa biraarraati gara amantaa keenya qulqulleetti ishee jalqabaa gara tawaahidootti deebite yaada waliitiin haasofnu ni jira. Gaa hunduma dursaa obboleetti keessan armaan olitti dhageessan maqaa ishee dhageessanii jirtu Lalisee Magarsaa jedhamti. Dhalattuu Wallaggaati jechaadha akkuma beekamu guyyaa har'aa kana fedha jaalala waaqayyoo ta'ee gara mana abbaa koosa jalqabaatti gara amantaa ishee dhugaa amantaa Museen faa abbaan keenya Abrahaam faa Yisaaq Yaaqoob faa waaqessaa turanitti deebi'ee tan jira kan isheen jettu. Gaa wangeela Luqaas boqonnaa 15 irratti waa'ee mucaa badee namoonni hedduun keessan ni beektu. Mucaan bade kun qabeenya abbaa isaa qe'ee abbaa isaa gadhiisee harga halagaatti kufee rakkoo beeluu gidiraa qorumsa garaagaraa mana abbaa isaa dhiisee mana lagaa hawwaa turuun isaa ni beekama. Obboleettiin keessan kunis egaa guyyaa har'aa kana deebiteetti asirratti guyyaa har'aa kana qophii galateeffannoo fi isheedhaafis immoo hubannoo yookiin immoo barumsa guddaa ta'a jedhee yaade waa xiqqoo qopheessitan jira. Gaa hordoftoonni chaanaalii keenya warreen haaraa taatan sabiskiraayibii gochuudhaan miseensa taatanii kan jirtan immoo sheerii fi laayikii gochuudhaan akka nu hordoftan maqaa waaqayyootiin isin beeksisa. Qulqullichi Phaawulos ergaa isaa gara warra Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 5 gubbaa irratti maal jedha? Amantaa tokko gooftaa tokko cuuphaa tokko jedha. Amantaa tokko cuuphaa tokko gooftaa tokko jechuudhaan qulqullichi Phaawulos hin dubbata. Kana jechuun amantaan biyya lafaa irratti waaqeffamu waaqni biyya lafaa irratti waaqeffamu waaqayyo tokko akka ta'e amantaanis tokkodha kan waaqeffamus immoo waaqayyo qofaadha jechaadha. Yeroo baay'ee namoonni tokko hubannoo amantaa Ortodoksii Tawaahidoo waan hin qabneedhaaf amantaan kun amantaa bifa addaa yookiin immoo amantaa karaa sirrii amantaa dhugaa akka hin taanetti gaafa haasa'anii fi gaafa lallaban namoota garaa garaa yookiin immoo namoota hordoftoota amantaa kanaa ta'anis alas gaafa jiran dhugaan wangeelaa akka warra tawaahidoo keessatti warra jiraatanitti lallabamnetti kan inni kaafamu. Kana isaati ta'u garuu dhugaan jiru akkuma obboleessanii keessan irraati dhageessanii amantaan jalqabaa amantaan sirrii maqaadhuma isaa irraa kaasanii yoo ilaalle Ortodoksii Tawaahidoo jechuudhaan kan beekamtu
Ortoon karaa gaafa ta'u tawaahidoo sirrii walitti gaafa fudhannu karaa sirrii jechaadha. Karaa sirrii taate ortoon karaadha. Doon immoo dooksi kan jedhu immoo amantaadha. Amantaa sirrii yookiin immoo karaa sirrii jechuudha. Hiikni maqaa kanaa kan inni qabu. Akkuma beekamu qulqullichi Maatiyoos wangeela Maatiyoos boqonnaa 22-29 gubbaa irratti kitaabolee fi hiikaa kitaabolee qulqulluu hin beektaniitiin ni dogongortuu jedha. Namoonni baay'een dhugumatti fannoo isaanii kutanii amantaa isaanii kan isaan ganan. Akkuma beekamu asirratti yeroo baay'ee amantaan abaluun amantaa geeddarate diddirate yookiin immoo amantaa isaa jijjiiree jedhama. Maaliif yoo jettanii amantaan hin jijjiiramu? Fakkeenyaatiif Pirootestaantii soo fudhattan, Musliima soo fudhattan, waaqeffataa soo fudhattan, Kaatolikii soo fudhattan, amantoonni biyya lafaa kana irratti argaman hundi isaaniiyyuu kan isaan fottoqan yookiin immoo kan isaan bahan yookiin immoo hangafti amantoota hundumaa amantaa Ortodoksii tawaahidoo ta'uusaa beekuu qabna. Fakkeenyaatiif amantaan Pirootestaantii gara biyya keenya Itoophiyaatti kan inni gale jaarraa 17ffaa keessa dheengadda waggaa muraasaan booda. Amantaan Ortodoksii garuu jaarraa 30 yookiin immoo waggaa 34ffaa dhaloota Kiristoositiin dura biyyi kun amantaa Ortodoksii tawaahidoo fudhatteetti. Asirratti wanti nuti beekuu qabnu amantaan kamiyyuu saba tokko ibsu. Fakkeenyaatiif amantaan Ortodoksii kan saba Amaaraa, amantaan Pirootestaantii immoo kan saba Oromoo, amantaan Ortodoksii kan saba Amaaraa, amantaan Musliimaa yookiin immoo waaqeffataa kan saba Oromoo godhanii namoonni lakkaa'anii fi namoonni haasa'an tokko tokko hin jiru jechaadha. Maatiiwwan Waaqayyoo amantaan sabaan daangeffame, amantaan lagaan daangeffame, amantaan qooqaan daangeffame biyya lafaa irratti kenname hin jiru. Kana gaafa jennu amantaan tokko, gooftaan tokko, uumaan tokko, cuuphaan tokkodha. Minaalbaata egaa akkuma beekamu amantaan Ortodoksii tawaahidoo hiddi ka'umsa isaa Yerusaalemidha. Amantaan Pirootestaantii hiddi ka'umsa isaa immoo Jarman namicha Maartin Luuter jedhamuutiin kan inni hundeeffame. Hojii ergamoota boqonnaa 8 kaasanii gaafa ilaaltan seenaan itti amantaan Ortodoksii gara biyya keenya dhufuu danda'e jalqabumayyuu mooticha Baakos mootitti Hindeekee jedhamuun karaa Gaazaa taasisuudhaan biyya keenya irraati mootittiin Hindeekeen yookiin immoo Saabaan ogummaa Salamooniin hubachuudhaaf amantaa waan qabduudhaaf gara Yerusaalem ogummaa Salamooniin daawwachuuf deemte jedha. Inni biraan Baakosii fi abbooliin turan dhimma waaqeffannoo amantaadhaaf amantaan Ortodoksii biyya keetti otoo hin babal'atiin Itoophiyaa keessa kiristaanonni turan biyya Itoophiyaa keessa kakuu moofaa keessayyuu amantaan kun ture jechaadha. Waaqeffannaatiif karaa Gaazaa gara Yerusaalem dhaqaa ture mootittiin Hindeekee yookiin immoo Saabaan ogummaa Salamooniin dhaga'uudhaaf ejjimanshaa yookiin immoo kennaa qabattee sagaduudhaaf gara Yerusaalemiin deemtee jedha. Amantaan Ortodoksii bifa kanaatiin minaalbaata dursee kan fudhate amantaa karaa Amaaraa yookiin immoo karaa Tigiree galuu danda'a. Kanaaf garuu saba Amaaraa yookiin immoo amantaa Amaaraa yookiin immoo kan Amaaraas uume miti. Amantaan kun amantaa Waaqayyo nuu kenne. Ja'umsisaa ka'umsisaa hundeessaan amantaa kana gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos ta'uusaa beekuun barbaachisaadha. Inni biraan Pirootestaantii maqaa jedhu amma fakkeenya shakkitoota gaafa jennee ilaallu balaaleffatoo jechuudha. Amantaan kun maalirraa fottoqee jalqabumayyuu amantaa Ortodoksii irraa kan bahe miti. Namoonni baay'een garuu amantaa Ortodoksii keessa too turanii amantaa Ortodoksii keessa deddeebi'anii kirrii isaanii gananii Waaqayyoon fudhataniitu amantaa kana jijjiirratanii. Egaa akkuma beekamu yeroo baay'ee shakkitoonni yookiin immoo Pirootestaantii kan isaan dogongoran namoota kiristaana ta'aninis Waaqayyootiin fudhuu jedhu. Raajii Ermiyaas boqonnaa 31 irratti eenyumtillee xixiqqoodhaa qabee hanga gurguddoorraa qabee hanga xixiqqootti Waaqayyootiin beeki jedhee yookiin immoo Waaqayyootiin amane jedhee yookiin immoo Waaqayyootiin fudhadhu jedhee hin barsiisinii jedha. Maaliif yoo jenne isaan na beekanii Ermiyaasiin akkana jedhe garaa haadha kee irraati otoo ati hin uumamin
si beekeeraa jedhe. Kanaaf waaqni keenya waaqa nu beekudha. Waaqni keenya waaqa nu uumedha. Waaqni keenya waaqa nu jiraachisedha. Obboloonni keenya shakkitoonni yookiin immoo pirootestaantiin eessaa kaanee sarara waaqayyootiin fudhadhu nu hin jirure. Amantaan haaraan gooftaa haaraa nuti qabnu, raajii haaraa, gooftaa haaraa, amantaa haaraa hin qabnu. Isa kana egaa akkuma beekamu obboleettiin keessan kun dhugaan waan ishiidhaaf galeef, dhugaa jiru waan dhageesseedhaaf, dhugaa jiru waan hubatteedhaaf gara amantaa ishii isa dhugaatti deebitee jirti. Egaa akkuma beekamu yeroo san tuubiif wangeel tuubii dhangaa lubbuu fi dhangaa lubbuu miidiyaa barnoota kana hordoftee hanga dhumaatti cimtee akka dhaabattu maabara keessatti haala waaqeffannoo irratti waan siin galle irratti obboleettii keenya sagalee keenya kana dhaggeeffattu akka nu gaafattu baga nagaatiin mana abbaa keetti, baga nagaatiin gara amantaa ishee dhugaatti, gara nagaatiin gara amantaa ishee sirriitti waaqayyoon si deebise. Baduu miti bakka badirraa argamuudha, kufuu miti bakka kufanii ka'uudha. Manni kiristaanaa yeroo hundumaa harka ishii bal'isteet warra dhugaan isaaniif gale, warri karaa dhugaan isaaniif gale yeroo hundumaa ni simatti. Baga nagaatiin dhufte, nutis akka ilmootti, nutis immoo akka nama kamiitti si simannee si barsiisuudhaaf qophiirra jirra. Karaa keessaas nu dubbisi, karaa waldaattis koottuuti baradhu. Waan sirraa eegamu barumsa amantaa warra amantaa biraarraa deebii sii kennineet biyya keenya gaafa dhuftu cuuphamte fannoo kee hidhattee gara kiristaanotatti makamtaa. Baga waaqayyoon si gargaare, baga nagaan dhufte. Asirratti hordoftoonni chaanaal dhangaa lubbuu fi dhangaa lubbuu miidiyaa hordoftan, wangeel tuubis hordoftan, yeroo san tuubis hordoftan guddaa galatooma. Obboleessa keenya barsiisaa Dajanee Gurmeessaa yookiin immoo Gabra Maaramiitiin galateeffachuun barbaada. Waaqayyoon bara tajaajila isaanii, umurii tajaajila isaaniif haa dheeressu. Guddaa galatoomi. Baga nagaan dhufte. Obboleessa keenya sagalee jireenyaa isaa dhageessu. Umurii irratti umurii, kennaa irratti kennaa isaaf haa dabalu. Atis baga nagaan dhufte. Guddaa galatoomi. Jiraadhu. Waaqayyo jalqaba kee too hin ta'in lalisee magarsaa jalqaba kee too hin ta'in xumura keessiif haa baay'achuu. Dhugaa sii gale kana hanga dhumaatti dhaabattee barattee gaabbii galtee fooniif dhiiga gooftaa akka fudhattu waaqayyo si haa gargaaru. Guddaa galatoomii gammanne irraa. Egaa waaqayyoon umurii gaabbii si kennee mana isaa kee tajaajiltee akkuma kee obboloota kee si duuka jiran, badanii jiran, hubannaa amantaa dhaban, wangeela hin baranne waaqayyoon nama barsiisu, nama deebisu, fakkeenya nama ta'uuf waaqayyo isaa taasisu. Obboloonni kee biraas yoo jiraatan gara kanatti fidi. Garee haa hiinu. Gaaffii yoo qabaatan, yaada yoo qabaatan, asis immoo waan siin galle yoo jiraate si barsiisa, si gorsina. Guddaa galatoomi. Baga nagaatiin dhufte. Baga waaqayyo nagaan gara mana abbaa keessa dhugaatti si deebise. Waaqayyo si faana ta'u. Hordoftoota chaanalii keenya qophii keenya hanga ammaatti nu hordofaa dhaggeeffachaa kan turtan guddaa galatooma. Wangeel tuubii yeroo san tuubii sabiskiraayibii fi sheer laayikii gochuudhaan barumsa garaagaraa akka hordoftan isin beeksisna. Nagaatiin nu tura.